إلا هو هو مولاه ربي شريكا كم نسله موتما ترابودا لا إله إلا هو هو مولاه ربي شريكا كم نسله موتما ترابودا لا إله إلا هو هو مولاه ربي شريكا كم نسله موتما ترابودا لا إله إلا هو هو مولاه ربي شريكا كم نسله بسم الله ننجل قبا مكا ربي ولانا مكان سادي بيقاما قلبي نما ولانا خلق خير نتولي ربي كنيا مولانا إذا توكي جمسودان شركنا جابانا يوني نجانو بوزي دنيا خيرا مالتانا يا إلهي أمانا هر هو مولاه وربي شريكا كم نسله يا موتي درابو داسيا قو قالني رسولك الدنيا فرقت رحمتاني ثم الحمد لله تاني أمة ثاني إسان الراجلات لك يا في رحمني وأهلي وصحبه تابعوا تهنداني hordoftoota isaanii kan hundumaa wal ga'u huwa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Eegala dubbii kiyyaa salaamtaarraan jalqabaa assalaamu alaikum warahmata rabbii jabaa wabarakaatuhu yoo dhageessan naa jawwaba akka rabbiin simbiraan naa ga'u abdiin qabaa. Ammas waan inni naa laaffiseera waa lallabaa. Anuufi maalan qabaa kenna isaa sinin gahu. Huwa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Obbolaaf obboleettii dhiyoo fagoo teessanii risaalaa koo gabaabduu kana yoo dhageessanii. Anuuf irraan dubbanne kenna rabbii keessa. Gariin nama faayidaa qabu faana seetanii. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Obboleeyyan kiyya, akkam nagaa fayyaa? Naa dhufu dhiyaadha إن شاء الله تعالى. Obboleeyyan kiyya, oduu haarawa yeroo hunda feesbuukiidhaan namni hundinuu dhagayaati jira. Rabbiin سبحانه وتعالى maal nuun ja'a, ma nabiyyi Muhammad صلى الله عليه وسلم inni noo maal nuun ja'a kan jedhu irraa waliin haasoyna بإذن الله تبارك وتعالى. Hundi keessanuu dhiyaachuu agartee yaadaa fi gaafiillee walirraa fuunee deebisuu ni dandeenya. Rabbiin سبحانه وتعالى amantii nuu kanne, aadaa nuu kanne, akhlaaqa nuu kanne, tartiiba karaa hunda nuu kaa jechuudha. Obboleeyyan keenya, إن شاء الله تعالى amantiin hundinuu waan gaggaarii nama amarti. Aadaan hundinuu waan gaggaariitti nama amarti. Obboleeyyan keenya, إن شاء الله تعالى yaa'anii gartee waan gartee bineensinuu hin hojjenne, gartee ilma namaa dhiisii bineensinuu hin hojjenne gizee garii walirratti hojjenna. Gartee ilmi namaa tokkos dogoggoruun waanuma jiraati. Ilmi namaa كل بني آدم خطاء. Ilmi namaa dogoggoruun gartee yaani wayillee irraanfachuun dogoggoruun isarraa ni argama. Walaakin waan kan akkamitti tiisinaa, akkamitti of tiisinaa? Gartee suuraa ofii, sagalee ofii, komentii ofii, gartee suuraa picture ofii kana viidiyoo akkamitti wal tiifannaa waan jedhurraa amantiin teenya waa hundarraa haasofitee turte. Obboleeyyan kiyya, إن شاء الله تعالى warri kanarratti yaada qabdan feesbuukii isinii gartee akhbaarri waan hundi ifiif nu dhufa, namni nutti hin fidu, asumarraa agarra. Obboleeyyan keenya, waan deemaa jiru hundi keessanuu ni agartan. Namni tokko yoo wal jaalatees karaa badaan wal jaalata, yoo hamtuu walirra oofu fedhes karuma hamtuudhaan warratti oofa, gartee bifa adda addaatiin warratti oofa. Kaan viidiyoo nama maxxansa, kaan suuraa namaa maxxansa, kaan komentii maxxansa, kaan sagalee ofii maxxansa. Tole, waan dabreerraa barachuun dirqama ta'a. Waan nama kanarratti dalagame anarrattis ni dalagama jee ilmi namaa ofirra yaaduu qaba. Gartee obboleeyyan keenya, dubartiin haasatan, dubartiin addattuu gartee of tiisuu, qaama saalaa ofii tiifachuu, qaama ofii tiifachuu, gartee waan hunda tiifachuun isinirratti dirqama ta'a, obboleeyyan keenya. Gartee maaliif jennaan, gartee yaani namni gartee eega gartee dhiira ta'e dubartii ta'e karaa itti waliin fuudhu qaba, heeraa fi seera qaba, ulaagaa jala deemee ilmi namaa itti wal fuudhu qaba gartee. Walaakin hundi nama jaalataa hundi nama hin fuudhu. Hundi hunda dubartiinis hedduu jaalatti, hunda isaanii hin heerumtu, obboleeyyan keenya, إن شاء الله تعالى. Tana beekuun dirqama isinirratti ta'a. Kan suuraa ofii wal biraa qab suuraa namaa qabdan tiifadhaa. Dhiirtiins akkasumatti kan suuraa namaa qabdan tiifadhaa yookaan diliitii ofirraa godha. Waa takka isiniif hin gootu, obboleeyyan keenya. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala "Wa in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayyanu" nuun jaa. Yoo namni tokko waan haaree asitti fide, waan haaree kan hojjetu taate, dura fatabayyanu, addaan baafadhaa, tasgabbaawa, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nuun jaa. Akkanumatti hin ce'ina. Namni tokko yoo maxxansee akkanumatti hin ce'ina. Maqaa nama biraatiin maxxansuu mala. Maaliif waan kun ta'e jedhee namni qorachuu dirqama ta'a. Asirratti kallattiidhaan live ol bee nama arrabsuunis waan kheyritti wal ajajuu fi irraa wal dhorguu hin ta'u. Itti dhaqanii nama san duubaan dubbisu, akka dhuunfaa itti dhaqanii nama isa kalaa'u, nama isi kala'utti godhanii, yaani waan kana walirraa dhoowwuudha. Zamana dheeraa kana keessa eega social miidiyaan kun dhufe waa hedduu hawaasni keenya walirra dalagaa jira. Xiqqaa guddaan, khaasatan lafa Arabaa kana keessatti waa hedduu walirratti hojjetame. Dubartiirra waa hedduu hojjetame. Dhiira irratti illee waa hedduu hojjetame. Walaakin harki irra guddaan dubartoota irratti waan hojjetamu gartee siin jaaladha, suuraa ta'e takkasii, ta'asii olii, takkasii, takkana, takkanaa jedhee gaafata, ni ergitii fi gaafa achii wal lolan asumarratti as guura jechuudha, obboleeyyan keenya. Waan kanarraa namni gartee aqlii qabu tiifamuun isarratti dirqama ta'a gartee. Yaani sani insha Allahu taala mee maalii wanni deemaa jiru kuni? An dhagee dhageetuma namni jajja'u kana malee waan tanallee haqiqatan hin agarre. Yaani viidiyoo adda addaatiin namni waan haasa'u qofaan live dhagee malee, yaani haqiqatan hin agarre, nillee hin barbaadu arkuullee. Gartee khayruma irratti wal ajajuun dirqama ta'a. Mee koottaa, insha Allah, dhiyaadhaa. Peejiin kunis obboleessa kiyyaatii, kiyyaa miti, beekaa. Waalaikum salaam. Hussein, kootu. Akkasii, obboleeyyan keenya, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala hunda keenyaa nu haa qajeelchu. Karaa kheyri irratti wal ajajuun dirqama ta'a, obboleeyyan keenya. Dubartiin khaasatan gartee. Waalaikum salaam. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Amiir. رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل. Feesbuukiin waan ta'eefu hin hojjetuun si'a, wallahu a'lam. N love. Okay, qotu. Yaa fitina Feesbuukii. Asalaamu alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله Halo. وبركاته. النجاة. Asalaamu alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Akkam, nagaa? نجاة، الحمد لله. Maasha Allah. Eenyu jedhan? نعيمة jedhama. Waan deemaa jirtan dhageessan moo dhageenya? Akkuma kiyyaatitti raaqoo qabdan moo raaquma hin qabdan? Sirriidha, dhugaa jettanii, kuma keessan irraa quba qabnaa. Waan baay'ee adeemsifamaa jira, waan baay'ee argu jira, waan miidiyaa kanarra gaggeeffamaa jiru waan das nama jedhuu miti, gama Rabbiitiifis gama namaatiifis. Dhugaa keessanii, live keessan argeennaan dhufee jecha dhugaaraa dubbatu jettanii, wallaahi waan das nama jedhuu miti. Garuu namni wanni kana wanti jecha waan akkanaa kana yookaan gocha akkanaa kana dalagullee namuma Rabbii isaa beekuu, namuma Oromummaa beekuu jechaadha. Sa. Dhugaa keessani, wallahi. Dhugaa keessani, namni sammuu qabu waan akkanaa kanan dalagu, yookaan namni beekumsa tokko qabu waan akkanaa kanan dalagu. Namni amma waan akkanaa kana dalage kun illee jaalala jedhanii, sirriidha, jaalalti ima jirti, namni ima wal jaalataa, ilma namaa ta'ee ka jaalala hin beekne illee hin jiru. Garuu shamarri takka yookaan dubartiin takka ni dogongorti jechaadha. Dogongora isiin dogongortee, eega inni si jaaladhaa jedhee haasofsiisee, jaalala keessa wal seensisanii yookaan waan jiru raawwataniin dura, deebi'eeti waan isii irra raawwate sababaa mallaqaatiif jecha waan isiin duraan taateef, jaalala duraa isiin laattee, sababaa jaalalaatiif jecha waa mara waliin dabarsanii jedhan, hiccitii yeroo jaalalaa waliin haasayanii ture, yeroo sababaa maallaqaatiif jecha hiccitii isii karaa miidiyaa irra gabbaasa jecha. Dhiirri tokko akkami hiccitii yeroo jaalalaa tokko waliin haasayan? Osoo jaalalli dhugaa jiraatte hiccitiin illee hin bahu. Osoo jaalala dhugaa qabaatan jiraatte Jaalalli dhugaa boolla waliin boolla waliin seena malee iccitii namaa hin baasan. Mucayyoo san amma ni beekaan illee jechaadha. Mucaa sanillee ni beekaan, yeroo hedduu live irratti ni argaa, bahee dubbata jechaadha. Quba qaba sirrima jechaadha. Garuu dhiyeenna kana hanga guyyaa 2 moo guyyaa tokkoon dura waan akkanaa kana argeen ture, rifadheen ture. Dura osoo karaa Facebook irratti hin argin mucayyoo san suuraa ofii tokko postiin gootee turte, karaa peejii kiyyaatitti share godhee ture. Sababa an share godhee ture saniif ijoollee hedduun keessaan na dhufanii, mucayyoo kana nurra postiin godhinii, baalageedha, mucayyoon nama afaaniin nama gaarii fakkaatti naan jedhanii turan. Dhajarraa dhageeffadhee, maalii wanni isiin balleessitee, suuraan kun eessaan si bira gahee? Namni akkana naan jedhee ture kun illee ijoollee shamaraati bar. Namni karaa keessaatiin dhufee waan akkanaa naan jedhee turellee wallaahi ijoollee shamaraati jechaadha. Nurra gadi postiin godhinii, mucayyoon nama gaarii fakkaatti, afaanii nama gaarii fakkaatti malee baalageedha, duriyyeedha jedhanii ni turanii. Garuu wallaahi mucayyoon miskiina. Ishi inni eega si jaaladha jedhee dogongorsee jedhe, mee suuraa isii kana fuudhee karaa nama baay'ee irra ergee, karaa nama baay'ee irra dabarsee jecha. Isarraayyuu osoo hin argin an wallaahi karaa keessaatiin na dhufe, nama karaa keessaatiin na ergee jira jecha. Hedduu tokko rifadhe, wallaahi hin booye yeroo suuraa isii argisan jecha, rifadhe jecha. Maaliif jenna, anuma homaa garaagarummaa hin qabnu jecha. Anaaf isii mucayyoon sun homaa garaagarummaa hin qabnu. Namni obboleettii qabu, namni haadha ofii qabu, silaa haadha mucayyoo isa irra waan akkanaa raawwatu osoo obboleettii qaba ta'e. Akkama akka inni gabbaasee wallaahi waan akkanaa kana isii maxxanse, garuu isaaf rabbiin waliin beekaa Tole. jechaadha. Waan Maal namni yaani irraa Rabbiin subhaana wa ta'ala gartee yaani namni imaana gartee amantii irraa waa wallaalu, aadaa irraa waa wallaalu, akhlaaqa namaa kabajaa sharafa nama godhu irraa wallaalu dogoggoruun ni maali dogoggora. Ilmi namaa dogoggora kana dhiisi, amantii keessaa hubee dogoggoree amantii ni deebi'a, qaanyii miti. Duuba falli waan kanaa maali? Namni as ba'e hundinuu gartee liveuma haasa'u haasa'u, dhuunfan nama namni hin dubbisne eesh faayidaa maaltu keessa jira? Waan kana tahe gartee taate dogoggorte dogoggore gara kana fala maaltu godhu mala waan ja'amutu shari'aa keessaas jira gartee. Duuba waan kana akkam godhudha? Akkanuma haasawanii lakkisanii? Laa, akkanatti illee haasa'amee waan lakkisamuu miti, sirriidha, dhugaa keessan Isarraa jettanii. maaltu eegama? Isiirraa maaltu eegama? Waan hawaasarraa as ba'e kana inni akkam je'ee waan kana qulqulleessuu qaba, isiin akkam jettee qulqulleessuu qabdu waan ja'amus dirqama An ta'a. akka sirri an amma akka mataa kiyyaatitti isiilleen osoo dubbattee, innillee bahe osoo dubbate, maaliif akka kana waan akkanaa isiirra raawwate? Amma isii an keessaan dubbiseenii ture, beektanii, hin dubbisaanii waliin haasofna karaa keessaatiin jechaadha. Maaliif akkana si godhee jedhee gaafadhee jennaani, karaa jaalalaarra akkana na godhe, an garuu dhugaan na jaalataan isa beekaa hin jaaladhaanii naan jedheen. Gaafa kaan ammoo deebi'eeti, yoo maallaqa naan ergine, yoo ati birrii haganaa, birrii riyaala 2000 irratti hin ergine, ammatti tana gudii kan kee gadi baasa, ammatti tana gabbahee si saaxilaa jedheen. Ishii namni Oromoo tokko yookaan nama Rabbi sodaatu tokko akkana nama godha? Waan maallaqaan nama as fararraa, namni tokko duniyaa fi lubbuu nama as fararraanii, mucayyoo kana akkami fuudhee inni karaa miidiyaatti gadhiisame? Yaa salaam, akkasii. Wallaahi an Rabbi garuu akka subhaana wa mataa ta'ala kootiitti wanni wallaahi kun sinaatiisuu gartee haasatan dubartiin faan gartee owraa isii eebisi tiifachu, dubartiin sagaleen isiituu gartee owraa, qaama saalaa qaama jechuun qullaa dhiisii. Yaani fala Rabbi sinaatiisuu inshallah meerraa fuunee Rabbiin isaan amantii nama hunda isaa deebisuu. Yaa akhi, yeroo hedduu biyya ambaa, biyya faranjii tana keessa, biyyuma islaamaa keessa mushkilaan tun yeroo hunda nama dhufaa olti gartee, dhiirarraan haa ta'u dubartiirraan. Takkaan dhageenya Ameerikaarra nama akkanaatiin waan akkanaa hojjete jiru eega Facebookiin baname takkaa hin dhageenye gartee. Nama durriyyee garii gartee biyya Awurooppaa deeme akkanaa kana malee, wallaahi namni masjidaan waliidhaa, quraanaan waliidhaa, aadaa isaatiin, saba isaatiin waliidhaa. Namni kun akkam yoo ta'u baatte amantii ta'e qabdi, takkaa saba keeti, takkaa afaan kee dubbatte, takkaa fira keeti, kanuma asii achi hin jiru. Rabbi isaan lachuutu haa qajeelchuun jaa. Namni hundi ka dogoggoree jiru irraa barachuu qaba, ka suuraan namaa bira jirtu delete firraa godhuu qaba, viidiyoo, commentiin, pictureii adda addaa jiru firraa delete godhee. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala gartee wal sattaraa jaa. Namni addunyaa tanatti wal sattare boruu guyyaa qiyaamaa ummata guddaa san duratti Rabbiin isa sattara. Obboleeyyan, wal sattaraa. Ilmi namaa ni dogoggoraa, tanuma isaanii dhaamana inshallah. Obboleettii tiyya, galatoomi, jazaakillahu khayra jazaa. Abshir, wala garraa, baarakallahu fiik. Assalaamu alaikum Kaamil, mee kootu. Tole obboleeyyan keenya, waan akkanaati taate. Okay, waan ta'e akkanuma dhiisanii akkamtu fala mala falaasitti barbaaduudha gartee. Waan kun gartee namni karaa hundaan jaalala jaalala jeetuma waan arke oofaa jira. Rabbiin subhaana. Amiir, mee seenetiis. Waalaikum salaam. Finfinneen tana, Finfinneen tan Oromooti. Naam, walnayna inshallah, abshir. Namni bakka biraatii khayrii da'awaa barnoota qur'aanaati jira, gariin asumarra live wal arrabsu. Waan adda addaa godhu irra hedduu isaanii warra waan akkanaa hojjetu yoo agartees peejii isaanii jalatti waan kheyrii wallaahi hin xiqqaatti harka dhibbarraa. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala obboleeyyan keenya nu haa sottoru gama amantiidha as deebi'an isin jaa. Amiiroo waan nin keenya hojjetu atis. Biiftuu Oromoo. Salaamu alaikum. Seenaa warri ergitan insha Allah. Mataan nama wareera subhaana man laa yansaa walaa yanaam. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا شبكان كلامة tokkootu seenuu dide obboleettii teenyaa malee. Firoomsa biiftuu dide keetiis hin beekne. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu ikhwaanii fillah. Fala itti barbaada waa share godhuu komentii godhuu kofaluu waan adda addaa wal arrabsuun keessa waan hin jirtu kheyri man ra'aa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi fa'in lam yastaxi fabilisaani yoo arrabaan hin dandeenye rasuulli alayhi salaatu wasalaam namni tokko waan munkara waan fofokkottu harka harka isaatiin haa jijjiiru yoo harkaan dadhabe arraba isaatiin dubbatee haa jijjiiru yoo kana hin dandeenye qalbii isaatiin jibbee waan kana irraa haa fagaatu jedhan gartee nabiyyiin keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Finfinneen ta Oromooti. Yaa salaam. Obboleeyyan kiyya kan amantii Islaamaa qabus amantii Islaamaa hin qabnelleen gartee yaani namuutu waan gartee nama saalfachiisaa waan ilma namaatirraa hin eeggamne ni beeka. Saniifuu Rabbiin subhaanahu wa ta'aala isin haa tiisu. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Dide. Yaa Allah. Salaamu alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته أستاذ. Eewa ukhti akkam nagaa? Nagaa alhamdulillah jirtanii. Nagaa peejiinis kiyyaa mitii beekaa obboleessuma kiyya irraa fuudheetiin bakka kanaan gartee uummata waan adda addaa oofaa jiruu fi ka dhaggeeffatu haa geessu jechumaa fi dhufne. Ee jazaakumullahu khairan waan gaariidha. Akhbaara jadiida feesbuukii namni nama guyyaarraa wama haaraa waan dhufaa oola waan deemaa jiru yeroo Ee hedduu dhugaa. gama dubartiitiin gama dhiiraatiin irra hedduu harka 90% dubartii irratti raawwatamu waan jedhamu shakkiin qabu gartee kanan dogoggorullee jeetiin ifa mana taate waan ni Ee taate waan dhugaa. kanarraa maal argata maaltu si dhageeme maaliif halli. Wallaahi an kanan jechuu qabu duruma yeroo jaalalatti galamu an kanan jechuu qabu jaalal'umti addii kanaan nama ga'e maanni dura. Nam tokko bifa isaan beekaa isan arge malee waan inni godhu bakka inni dhufe waliin hin haasaa waliin hin taphadhaa kana darbinaan silumaan kana darbee awuraa koo agarsiisuu hin naqu. Maaliif nama kana haasaa isaan beeka bifa isaan beeka footoo isaan arge malee ijaan hin beeku eessaa akka ta'e hin beeku. Kana jennaan nu duruma of eeggachuu qabna. Eegamma wanta akkanaa darbee Facebook irratti gadhiifame obboleewwan keenya hundumti keenya iyyuu wal seequu hin qabnu. Adda wal baasuu hin qabnu. Facebook irratti baafnee wuy kun akkana ta'e tokkotti dabarsuu sheer gochuurraa wal qusachuu qabna. Maaliif obboleessi obboleessi haadha qaba. Hundinuuyyuu nama wallaahitu walii yaaduun jiraate mucaan akka isaan fuudhe isheentiin Facebook irra gadi gadhiise kuni sila obboleettiitu qabaatutu haadha da'e qabaatu sila akkas gochuu hin qabu ture wallaahi. Waan baay'ee nama saalfachiisu waan badaa nama cabsu. Birriidha jedhee haadha obboleettii gochuun haraama wallaahi. Tole Innaa warra kanaa warra jennaan jechuun obboleewwan ni keenya jira rabbi halka enne waan jana baanan tana namni dhorguu danda'u itti jira kan viidiyoo walii godhu kan suuraa walii argu kan komentii walii argu ees kulli waan walii argan waan waliin jiru namni jana jana jiru hunda addunyaa walumaan keessa jirra kan kana godhaa jiru waan kanarraa namni ibraa gartee barumsa fudhachuun qabdu dubartiin dhiirtinoo. Sirriitti fudhachuu qaba kana malee. Nam tokko yeroo waa tokko argu irraa of gorsuu qaba, nama isa kaanis gorsuu qaba godhi. Sahih. Yaa Rabbii jaba. Dhiifama narratti Abshir dawwalanii. abshir. Sani dhaamsa biraatu maal Innaa jettame kanarraa kanaafuu mataan nu wareere warra hoomaa hojibbina waan kheyrii namni waliin hin ga'u waan ee sharrii tana wallahi addunyaa amma cufa waliin ga'e. Amma yeroon alhamdulillahi rabbil alamin tashaashaleera, barumsa jira, waa meeqa jira. Isinis immoo kun alhamdulillahi rabbil alamin ustaazonni hundiyyuu waa'ee kanarraa yeroo haala xuulii haasaa jiran. Kana dhaggeeffachuu qabna, barumsa irraa fudhachuu qabna. Obboleewwan keenya kan balleesses inni bira jiru gorsuu qaba. Yoo inni dhiiraa balleesses inni dhiiraa gooddanyaa isaa gorsuu qaba wallaahi. Yeroon alhamdulillahi rabbil alamin akka ergasiitii miti. Nus immoo jaallannee irreennee bakka haddii kana gahuu hin qabnu, of eeguu qabna. Maalummaa isaa hin beeknu, waa inni dhufeef hin beeknu. Sin jaalladha jedhee muuziqaa adda addaa namatti erguudhaan, footoo adda addaa namatti erguudhaan kanatti amannee nuti jaallachuu hin qabnu. Wallaahi waan akkanaa irratti obboleewwan keenya kan dhiiraa ta'e kan dubaraa of eeguu qaba. Maaliif haadha qaba, haadhuma isii keessaa bahe inni siin haadha biyya ormaa deemtee ilmoon durbaa akkas taate, ilmoon durbaa akkas taate, maal taate, asiin fuudhee asiin baasu Allahu alim isiidhaaf keessa isii rabbiin qofa beeka waan isiin sila baateef. Isiin kaayyoo tokkoof baate malee darajaa kana gahuufii miti. Kanaafuyyuu wanti obboleessa kootiif dhaamu adaraa rabbii waan akkasiirraa of qusadhaa. Waan akkasii kana sheer gochuu, footoo wal kaasuu. Sila addii kana dhaqee ga'e maaliif footoo kaasanii? Isin garaa qulqullummaadhaan jaallatte. Wallaahi nu dubartiin wanta akkasii kana nuti qulqullummaadhaan yookaan dhiira jaallanne qulqullummaa keenyaan jaallanne, inni garuu waa inni qabatee dhufe hin beeknu. Kanaaf jennaan of qusachuu qabna waan akkasiirraa rabbeedhaati obboleewwan keenya kan durbaas kan dhiiraas wanti waan taane fuutanii feesbuuk irra gadhiistanii miidiyaa adda addaa irratti afaan keessan wallaahi intiniin illee kan gadhiifamu kan hidhamu waan nama saalfachiisutu irratti dubbatama. Rabbiin sodaachuu qabna hundi keenya iyyuu bakka jiru. Maaliif nu sila biyyaa ba'uun keenya iyyuu silaayyuu haraama miti. Kana irratti immoo hammas haraama biraa finnee dabaluu hin qabnu. Yaa salaam. Minnaati. Wallaahi rabbi nu haa tiisu, isinillee haa tiisu. Wallaahi maal waan ni jennu hin jirtu. Hidaaya nu badhaadha Hidaaya ustaas. maqaan keetu hidaaya rabbi si Seexana haa silaayyuu qajeelchu. Wallaahi mataan seexana silaayyuu kan nama dogongorsiisu. Akkasi. Sa. Kan rabbumti nu haa eegu. Rabbiin kadhataa immoo nuti bakka jirrutti rabbiin kadhachuu qabna waan akkasii wal saaxillee. Hundi keenya iyyuu kan amma feesbuuk irratti ba'e kun hundinuu nama rakkina qabu, namni rakkina dhabe tokko hin jiru. Kanaafuu wal satarree hamma biyya ormaa keessa jirrutti gaa hamma gaafa rabbi nu galchuutti wal satarree wal eegnee amma gaafa rabbi nagaan nu galchuutti jiraachuu qabnaan jedhaan gara koo. Jazaakillah, galatoomi. Namni nama sattaree addunyaa irratti illee guyyaa biru rabbiin isa sattara. Warra wal sattaru rabbi nu haa godhu. Jazaakillah, galatoomi. Khayruma walii dabarsaa, isiifillee khayrii dabarsaa. Galatoomaa. Uma bani aadam ni dogoggora waa takka gartee yaani kan maxxanseetu itti gaafatama malee ta dalaydee sanquma dalaydee itti gaafatamti. Warra irraa deemu rabbi subhaanahu wa ta'ala nu haa godhu. Galatoomi, jazaakillah. Amiin amiin. Amiin. Ayyo, assalaamu alaikum. Galatoomaa. Ayya, amiin. Obboleeyyan, akkana fakkaatti gaa dubbiini. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala sa hin sodaattani? Rabbiin subhaanahu wa ta'ala, rabbi sodaachuu jechuun akkami? Jecha keessatti, hojii keessatti, adeemsa keessatti, ilaalcha keessatti, waan goonu keessatti, waan nyaannu keessatti, waan hojjennu keessatti rabbi subhaanahu wa ta'ala sodaachuun dirqama nurraa ta'a. Obboleeyyan keenya, waan barreessinu keessatti, waan maxxansinu keessatti, viidiyoo keessatti, sagalee keessatti, komentii keessatti, waa hunda keessatti rabbiin subhaanahu wa ta'ala sodaachuu qabna. Dubbii haasoynu, haasawa haasoynu keessatti rabbiin sodaachuu qabna. Nyaata nyaannu, dhugaatii nyaannu keessatti rabbiin sodaachuun dirqama ta'a. Obboleeyyan keenya, gartee maaliif viidiyoo fofokkottuun poostii godhamuun bu'aan isii qabaatti naaf hin galle. Gartee sagalee namaa maxxansuun maaliif barbaachifte? Waan dhuunfatti rabbiinu subhaanahu wa ta'ala isin sattaree isin lamaan dilii teeysan kan halkanii guyyaa dalaydan rabbiin subhaanahu wa ta'ala sattaree guyyaa guddaa guyyaa qiyaamaatiif ol kaayee akka ilmi namaa kun irraa tawbatuuf rabbiin subhaanahu wa ta'ala osoo isin nalaakin, osoo isii isin nalaakin, yeroo viidiyoodhaan walitti haasoytan, yeroo suuraa adda addaa wal ergitan, sagalee adda addaa maclayaanii wal ergitan, ta rabbiin subhaanahu wa ta'ala hin jaalanne, ta nabiyyi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hin jaalatam hin jaalanne, gartee komentii adda addaa waliin barreessan, yeroo sanu rabbiin subhaanahu wa ta'ala si sattare dukkana keessa sii waliin haasa'u, kophatti sii maqoo waliin haasa'u, gartee bilbiluma keetii fi si malee kan namni tokko hin beekne, rabbiin subhaanahu wa ta'ala gubbaarra isin daawwatu, malaayikaan rabbii subhaanahu wa ta'ala raqiibun atiid isin irratti galmeessitu. Kanaaf rabbiin subhaanahu wa ta'ala ceebii teessan isin hin baafne. Maaliif ceebii gartee wal hin sattarre? Obboleeyyan keenya, maaliif tasgabbahuu dhabne? Waan akkana asirratti hojjetan, yaa dhiira feesbuuk irra Maaliif gama amantii Rabbii subhaanahu wa ta'ala as hin deebine? Fafirruu ila Allah inni lakum nadhiirun mubiin jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Aboo gama kiyya baqadhaa, an isiniif hin dinninaa, ibidda isaa sodaadhaa, jannata kiyya kajeelaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nuun jedhu. Maaliif gama Rabbii as hin deebine obboleeyyan keenya? Maal taane? Amantii teenya dhiifnee, amantiin teenya waan akkanaa nu ajajji gartee moo Rasuula Rabbii sallallahu alaihi wasallam aybii namaa baasaa jee? Wal hin zallaminaa, eybii namaa hin baasinaa, wal sattaraa xiqqaa fi guddaan amantii teessan namuutuu amantii tan qabu hordofaa. Amantiin waan babbareedduu nama ajajji. Gartee qaama saalaa bineensoonninu ni tiiyfata. Arra maaliif qaama saalaa ilmi namaa tiiyfachuu dadhabe? Kaan gartee qullaa waraabee tumee asirratti maxxansa. Maali faaydaan isii? Kaan sagalee waraabee asirra maxxansa. Kaan komentii waliin haasa'an gartee screenshot godhee asirra maxxansa. Maali waanni kun obboleeyyan keenya? Nama islaamaatirraa waanni kanaa kun akkamii eeggama? Hawaasa keenya obboleeyyan keenya. Zamana feesbuukii, feesbuukiin fitina mataan isaatu ablee qara lamaati. Akka itti fayyadamtu yoo wallaalte, maa log in takka godhuu dhiiftee log out gootee takka delete gootee ofirraa hin dhiifne. Obboleessoo, Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa sodaadhaa. Bakkuma jirtanii Rabbiin sodaadhaa. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isin arga, isin dhageya, isin waliin jira Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa bakkuma hundattuu obboleeyyan keenya. Samii'un basiir Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa qabaan Rabbiitis jabdu yoo si qabe si gadi hin lakkisu yaa ukhtii fillah yaa ikhwaanii fillah. Qur'aana Rabbii baradha, gama Rabbii deebi'a. Addunyaan tun dhumattuudha obboleeyyan keenya. Ifirraa dhiisaan isinin jaa inshaa Allah. Sani obboleeyyan keenya waanni walii dhaamnu akkuma obbolummaa islaamaatitti waan babbaddu irraa wal dhorkuu dhunfatti kan godhees gartee wallahu a'lam an dhageetti malee haqiqatan hin beeku. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala wa in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayyanu, oduun takka yoo dhufte eenyu godhe waan kana eessaa dhufte dhugoonfadha Rabbiin nuun ja'a. Gartee akka dhunfaatti duubaan wali dhaqanii piraayiveetii namni walitti himuudha, abbaa waan kana maxxanseen kaase jechuudha. Gartee yaani gartee sani Rabbiin warra tawbatu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nu haa godhu. Obboleeyyan keenya, hundi keenyaa gartee dogoggoroodha, ilma namaati nuti obboleeyyan. Yaa salaam, subhaana man laa yansaa walaa yanaa. Aboo Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nu haa qaceelchu, isinillee haa qaceelchu. Allahumma hadinaa fi man hadayt, yaa Rabbi warra qaceelche keessatti nu qaceelchi. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Wallaahi amrii jajjabduudha. Alaikum salaam. Naasir Hussein. Ila ammaa nama dhiiraan argine. Kottaa seenaa. Shame, shame faranjiin jettu, qaanyii, qaanyii, qaanyii. Yaa Allah. Shabakaan ka dubartii malee asirratti hin dalaguun see mana rakkata afuraa kanarratti, I don't know. Yaa Allah. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuh obboleeyyan. Yaa ilmaan Oromoo, yaa ilmaan Aadam, yaa ilmaan Islaamaa. Maaluma taatan? Seenaan jirtan shabakaan didee, Allahu alam. Akkasii haasawni dheeraa ta'eef faayidaan qabu, waanuma kheyrii walii dhaama obboleeyyan kiyya. Insha Allahu ta'ala sagantaa biraatiin gara peejii kiyyaatiin qaba, achirratti wal agarra bi'iznillaahi mawlaa. Warra waan kheyrii babbareedduu hojjetu, waan kheyrii dhagee, waan kheyrii mamaxxansu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nu haa godhu. Waalaikum salaam warahmatullahi. Qeebalaan jirtanii bar. Akkanuma yoon select godhee isin erge malee. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Subhaanallah, qaanyii. ولله على الناس حج البيت من استطاع. Akkasii obboleeyyan kiyya, asumarratti raawwanna insha Allah. Warra waan kheyrii tana dhageetti gorfamu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nu haa godhu isiniin jenna gaa. Dide mee wanta Rumiyaa dadhabe, Naasir dadhabe, Sayfuu Abdootiin mee laala insha Allah. Sayfuu, halo Sayfuu, السلام عليكم. السلام عليكم. فوزية عبد الله وايك. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Hunda keessanuu isin afeereen jira. Kan seeneef seeneef, kan didaa jirus dide. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. يا ربنا si kadhannaa gammachuu biyya lamaanii. Wallaahi hunda keessanuu dadhabeen jira. Mee birraan cancel godhaa jira hundaa'u. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Akkan obboleeyyan keenya, asumarra raawwannaa. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala warra dogoggoree dogoggora isaa beekee irraa deebi'us Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nu haa godhu. Yaani hunda keenya Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nu haa qaceelchu. Yaani Rabbiin subhaanahu wa ta'ala amantii ofii warra baratu Rabbi nu haa godhu. Akhlaaqa gaarii, xabiyaa gaarii, haala gaarii, haalaa fi amala gaarii qabaatu Rabbi nu haa godhu. Warra waan gartee dogoggora isarraa deebi'u nu haa godhu. Khayrii hunda Rabbiin subhaanahu wa ta'ala waliin nu haa qabu. Tanuma janna gaa'ii, asumarratti raawwanna insha Allah. Warreen seentanis, Amiir didee barkee, Amiir, Rabbi rahmata si haa godhu, dide. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Dide siif erge wanti adding adding uma ja'a. Yaa obboleeyyan, gartee isaanii waqti nama fixa waan kun asirratti nu waliif kajoome hootume kanarratti raawwanna insha Allah. Ya Allah, dide shabakaan. Iyo dadhabe obboleeyyan, dadhabe. Karaan lama qajeeltu jannataa, diddu azaabaa. Asumarra dhumatti obboleeyyan keenya. Akkasii Rabbi subhaana wa ta'ala isinirraa jaalatu. Galatooma, khayruma walii haa hojjennu. Asumarratti raawwanna. Rabbiin subhaana wa ta'ala sagantaa biraatiin walitti nu haa deebisu. Fu'aadoo maal jedha? Yaa bar isiniin dhiyeessu dadhabe, wanti dide dide, dadhabe. وعليكم السلام. Mootummaan duraa booda laa ilaaha illaahu wa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Mootummaan duraa booda laa ilaaha illaahu wa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Mootummaan duraa booda Akkasii laa wassalaamu alaikum ilaaha warahmatullahi illaahu wabarakaatu. Fi wa amaanillah. Nageetti nuuf mawlaahu jiraadha, nagee nuuf bulaa. rabbii.